Paaswordii Facebook keessanii kan wallaaltan haala kanaan karaa kanaan seentanii argachuu dandeettan jechuudha. Mala salphaan haala kanaan as bira isiniif bayaa paaswordii dagattan kamiyyuu as biraan argachuu dandeettan jechuudha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa keessanii fayyaa keessanii baga jiraatan isiniin jedhaa hordoftoota Ashimtuu Be'ooroo. Hadda waan baay'ee tokko namatti tolu isiniif qabannee dhufnee jirra. Waa'ee Facebookaa fi imeelaa akkasumas paaswordii dagattan kamiyyuu karaa kamiin argannaa kan jettan jechuudha. Fakkeenyaaf paaswordii isin jalaa bade jechuudha. Paaswordii yookiin Facebook keessanii wallaaltanii akkasumas paaswordii imeela keessanii wallaaltanii kan jettan karaa kamiin mala salphaadhaan argachuu dandeettan jechuudha. Baay'ee kan namatti toluu fi karaa salphaadhaan jechuudha argachuu dandeettanii. Kanaafiyyuu isinitti agarsiisaa hamma dhuma viidiyoo kanaa sirriitti na hordofuu qabdan jechuudha. Karaa salphaan baay'ee tokko haala asirra argaa jirtan kanaan paaswordii Facebookaa fi imeelaa kan dagattan argachuu dandeettan jechuudha. Haala kanaan itti fayyadamaa akkasumas waliif share godhaa haala kanaan itti fayyadamaa kunoo mala salphaadhaan karaa kanaan argachuu dandeettan jechuudha. Xaarii tokko malee argachuu dandeettan. Akkasumas warroonni haarawaa chaanala keenya kanaaf haarawaa taatan subscribe share like gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Ammaaf gara barumsa keenyaa paaswordii Facebook keessanii yookaan imeelii keessanii kan bade argachuudhaaf gad harkisanii settingii keessa seentanii erga jettaniin booda iddoo kana Google kan jettu jechuudha. Settingii keessa erga seentaniin booda Google bakka jettu kanarratti kilik gootanii yookaan gadi tuxxanii jechuudha. Achi biraan dhuftanii as bira kunoo jechuudha. Manage your Google kadhu kanarratti ni tuxxan jechuudha. Manage your Google account as biratti kilik gootan jechuudha. Kunoo iddoo kana jechuudha. Waan biraas hin barbaachisu jechuudha. Asirra kilik ni gootanii haala kana yoo tuxxan akkana isinii baasaa jechuudha. Erga haala kanaan tuxxanii security kan jedhu barbaadan kun achi bira jechuudha. Inni isin dhufaa iddoo security jedhu kana yoo tuxxaniitiin jettan haala kanaan isiniif bayaa jechuudha. Haala kana yoo isiniif baye hamma xumura isaa gadi deemtanii jechuudha. Kunoo garuma deemtan jechuudha. Hanga waan password jedhamu wayii argitanitti ni deemtan jechuudha. Kunoo haala kanaan isinii dhufaa jechuudha. Kunoo password manager kan jedhu kana jechuudha. Kunoo as bira password kamiyyuu kan Facebookaa ta'e kan imeelaa password kamiyyuu kan dagattan Facebook kamiyyuu kan imeela kamiyyuu as bira argachuu dandeettan jechuudha. Kunoo as biratti haala kanaan isinii baa jechuudha. Password kamiyyuu kunoo as biratti facebook.com jedha. Jalatti dammoo kunoo argaa jirtan facebook.com jalatti dammoo google.com jedha jechuudha. As bira haala kanaan argachuu dandeettanii mee amanu Facebook haa ilaallu mee. Facebook keessa yoo seennee jennu haala kanaan nuuf baasaa jechuudha. Kunoo as argitanii imeelas naaf baasee password dammoo jalatti naaf baasee jira jechuudha. Kunoo as gira mallattoo akka ijaa jiru kana jechuudha. Kunoo as bira kunoo haala kanaan baay'ee jechuudha. Password baay'ee as keessa jira jechuudha. Naaf baasee jira jechuudha. Kan dagadhe jechuudha. Kunoo as biratti kilik gootan jechuudha. Waan akka ijaa kanarratti yoo isin tuxxan isiniif mul'isaa jechuudha. Amma waan tuqeef waan isinitti hin mul'anneef jechuudha. Kanaafiyyuu haala kanaan as biratti jechuudha lock screen fa isin gaafata jechuudha. Isin waan isin mul'ataa hin jirree fi lock screen isin gaafate lock simbaala keessanitti galchitanii isin baa. Mee amma kan Google ilaalaa jechuudha. Haala kanaan Google keessa seenneetiniin akkuma isaa kunoo argaa jirtanii kunoo imeelii baay'eetu jira. Passwordin dammoo jalatti barraa'ee jira jechuudha. Kan Google keessa seenne jechuudha. Kunoo asirratti kilik gootan jechuudha. Kunoo akkuma reef isin agarsiisan kanaafiyyuu isinitti mul'ataa hin jiru waan ta'eef passwordii isinitti agarsiisaa jechuudha. Isinitti jechuudha. Haala kanaan waan hin mul'isneef malee isin biratti yoo achirra tuxxaniitiin hin jettan passwordii isinitti agarsiisaa jechuudha. Kanaafiyyuu haala kanaan sirreeffadhaa isiniin jedha. Waan baay'ee tokko namatti tolu passwordii kamiyyuu as biraa argachuu dandeettan jechuudha. Amma steepii lammaffaatti tarraa jechuudha. Steepii lammaffaatti yoo tarreetiin hin jenne kunoo haala kanaan achi seentanii jechuudha. Kunoo steepii lammaffaa Google keessa seenaa jechuudha. Google keessa seennee yoo jenne as bira bakka suuraan kenna mul'atu yookaan dammoo kan suuraan qabne illee bakka akka suuraa kan argitanii Google keessa seentanii achirra tuxxanii jechuudha. Haala kanaan yoo tuxxan haala kanaan isinii baasa. Ammas kunoo manage your Google account kan jedhu naaf fidee jira jechuudha. Suuraa kee jalatti isarratti kilik gootanii jechuudha. Kanaafiyyuu akkana gootan kun akkuma duratti isiniin naaf baasee jira jechuudha. Akkasuma akkuma reef isinitti hime security kan jedhu kanarratti ni tuxxanii jechuudha. Asirra kilik gootanii yoo ta'an
iddoo sakriitii haala kanaan isiniif ba'a. Akkuma reef isinitti hime hamma xumura isaa deemtan jechuudha. Kanas karaa googiliitiin waan ta'eef jechuudha. Hamma dhuma isaa gadi deemtanii jechuudha. Kanaafiyyuu karaa salphaadhaan jechuudha. Waan takka illee isin barbaachisu kunoo paaswordi manaajar kunoo haala kanaan isiniif fida jechuudha. Googila keessaan illee jechuudha. Kunoo paaswordii kamiyyuu as biraa argattanii jechuudha. Akkuma reef isinitti agarsiise kun kan feesbuukaati. Iddoo Facebook jedhamu sanarra yoo kilik gootan haala kanaan isiniif baasaa jechuudha. Kunoo imeeliin gubbaa jira, paaswordiin dammoo jalatti barraa'ee jira jechuudha. Suuraa akka ijaa kan argaa jirtan jedheetiin yaada. Kanaafiyyuu haala kanaan baafachuu dandeettanii jechuudha. Kunoo mala salphaadhaan jechuudha. Akkuma reef isin hime look screen isin gaafata bakka gurraachataa jiru kanatti jechuudha isin. Kanaafiyyuu look screen keessan ni bantan jechuudha. Bilbila keessan kan ittiin cufattan jechuudha. Kanaafiyyuu haala kanaan yoo tuqxaniitiin jettan mala salphaadhaan isiniif baasaa jechuudha. Kanaafuu paaswordii googilaallee kunoo seentaniitumaan argachuu dandeettan jechuudha. Haala kanaan akkuma kan feesbuukaa kan reefii kana jechuudha. Googila irratti illee tuqxan kunoo imeelii barbaadan kamiyyuu jechuudha. Kan mobaayila keessanii jechuudha. Keessattuu warri yuutuuba daladdan imeelii yoo isin jalaa bade haala kanaan as biratti seef isiniif ta'a. Haala kanaan argachuu dandeettanii jechuudha. Karaa kanaan yoo hordoftaniittan sirri argattanii jechuudha. Isteeppii sadaffaa Google Chrome keessaan seente amma Chrome keessaan seenten duratti Google keessaan seenne amma dammoo Chrome keessaan seentanii jechuudha. Yoo seentan haala kanaan iddoo akka suuraa san yookiin namni suuraa rakkataa wayii qubeedhaan ta'a achirra kilik gootanii yoo tan haala kanaan isiniif baasa. Kun karaa salphaa jechuudha. Kana jechuudha paaswordii dheetumaan dhufa innummaan jechuudha. Waan biraa isin hin barbaachisu jechuudha. Yoo achirra tuqxaniitan gaddeemtanii tan paaswordii iskaadhu haala kanaan isiniif baasa jechuudha. Iddoo paaswordii irratti ni tuqxanii gadi deemtanii yoo tan kunoo haala kanaan as biratti isiniif baasa jechuudha. Kunoo mala salphaadhaan feesbuuka keessan paaswordii isaa as biraa argachuu dandeettan. Feesbuuka keessan kamiyyuu taanaan iyyuu as biraa argattan kunoo haala kanaan jechuudha. Paaswordii fi imeela isaa mala salphaadhaan kunoo as biratti isiniif barraa'ee jira. Mallattoo kunoo akka suuraa ijaa jirtu kanarratti yoo kilik gootan isiniif baasaa jechuudha. Kunoo haala kanaan waan isinitti mul'atanatti amma isinitti mul'atu waan ta'eef isin yoo akkas gootan isinitti mul'ata. Paaswordiin keessan lakkoofsi isaa ol ba'ee isinitti mul'ata jechuudha. Haala kanaan sirreeffadhaa jechuudha. Kan dagalee isee jiru kun dammoo koppii gootan jechuudha. Koppii qofa gootanii jettan bakka paaswordii feesbuuka keessanii dhaxxaniitiin yoo guuttan ol isiniif bayaa jechuudha. Haala kanaan barumsi keenya kan guyyaa har'aa kana fakkaataa isiniif galee jira jedheetiin abdii qabaa. Kanaaf waan isiniif hin galle dammoo koomentii jalatti naaf barreessaa jechuudha. Kanaaf akkasumas viidiyoon kun yoo isinitti tole subscribe, share, like godhaa isiniin jedha. Hin irraanfatinaa subscribe. Kanaaf haala kanaan waan isiniif hin galle kamiyyuu gaafadhaa isiniin jedha. Kanaaf nagaara naaf turaa horaa bulaa isiniin jedha. Waan kamiyyuu yoo isiniif hin galle nagaafadhaa isiniin jedha. Waa'ee messengeraa, feesbuukaa, iimoo, Telegram hundayyuu aappii kamiyyuu ni barsiifna. Kanaafiyyuu nu jalaa wanni dhabame hin jiru. Diraamaa garagaraa, cidha garagaraa waan kamiyyuu as jalaa viidiyoo yuutuuba kana jalaa argachuu dandeettan jechuudha. Mala salphaan